Ah, Boontu, kam? Naguma. Nagaadha. Jirta? Nagaadha. Kam? Nagana. Jirta? Maali maali. Maa turteetta? Amma kana akkatti dhufe natu beeka. Maali maaltu si mudate? Bilbilannaa bilbilamaa ture. Beellamaan hafuu hin danda'amne Maal wayii. bilbila yeroo meeqa asirratti deddeebisuu si bilbilaa ture bar. Ganama galgala. Maalii barate yeroo hundumaa silkii akkatti ija keessa taa'ee ilaali naan jechaa jirta bara. Galgala bar miseejji si barreessin ikkoo waan jiru naasofna si Naan mijanne kaa naan mijanne bara ani ikkoo si waa'ee kee qofa yaadu bara waan baay'ee yaada. Bakka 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 isa dhiisite jechuudha. Isa dhiisite bakka amma baga dhufte yeroo orma kana wajjin dabarsuu kiyyaaf baay'ee gammadee tura dhugaa rabbi. Bakka itti dhiisi. Atamma ani akkattan dhufe natu beeka. Beellama eenyumtuu hafuu hin dandeenye nafee dhufee jira amma. Ammoo kanallee yeroo meeqa naa bilbilaa ture. Annuffeen jira maaluma yantaanu as ba'iku. Annuffeen jira maal qaba yantaanu as ba'iku. Moo maal jechuudha yeroo Beellamni hundumaa qaboota si si bira caalaa bara. caaluu danda'a maaltu beeka. Dhimma hojii ta'uu danda'a maaltu beeka. Garam deemta qattaayi. Qoyi nama dubbisee dhufa. Eenyu ishiin nama karaa deemaa adda asitti gatti ishii dubbisuu danda'a. Dhimma hojiiyyuu ta'uu danda'a maanni. Yeroo hundumaa jechaadha wanti naan galle ani afaana turii jetta maal inni kun. Jireenya koo natu hoogganuu danda'a malee situ hoogganaa. Kanaafuu nama wal jaalatti baraniifatti nama akkamitti nu laalte. Bareera ani kana dura iyyuu jechaadha gaaffii kee kanan fudhadhee fi sammuu keen eega jedheen ani. Itti sin qaanessu jedheen malee ani hiriyyaa na jaalatu hiriyyaan ofii koo baay'isee jaaladhu qaba. Kana keessa har'aan booda karaan ani ba'e bahin. Odaa lagawaa biyyooti, yaa odaa guddaa lagawaa biyyoo, addaan nun fageessinii maaloo, yaa ayyaana ayyoo abbaa biyyoo. Qotiyyoon qotee qoteeti, itti boolalee looha dhoowwite, atumtii anaaf tahii maaloo, kan cinaacha kooti saloomte, oomaraaf si.